Islaamummaa badhaatuun badhaasa rabbii guddaa lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Islaamummaa badhaatuun badhaasa rabbii guddaa lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida. خال فاول قمنا سنة نبي الهدى خال فاول قمنا سنة نبي الهدى لبون تتني قبو إسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم akkuma reefu jenne egaa wanni qabannee dhufne kana qofaati. Wanni qabannee dhufne jaabaa fi imaamata hedduudha jenne. Amma immoo hunda dura akka azaalamee salaata kana salaatuudha. Seennamaan as dhufanii badhaasa isaanii isaanii uffata kana beekaa Hadiyyaa isaanii. Aqiidaa barsiisuu jiran. Waan jirtu namni harkaan islaamaa shahaadaa nama qabsiisu waan jabaa. As dhufee hadiyyaa isaanii irraa akka eegalan. Akkasiin nuun salaachisanii Kana jaahilummaa eega rabbiin nuu kenne diin isaa jaalatama arra irra jiraanne irra duun dirqama diin ifaa bareeda waa takkaan qabne mudaa ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa ka'aa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Islaamummaa badhaatu badha. Kennamaan badhaasa hedduu qabaa namni quraana rabbi nama barsiisu badhaafama. Namni dalagu malee mindaa akkatu hin jiru. Namni dalagee akka nama mindaa akkatu wayidaati. Kennamaan badhaasni isaa kana qofa osoo hin ta'in kunis qarshii 10,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kennamaan gammachuu du'aa isa kaa'u qaba. Bismillah salatu salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Du'aa itti aanaa rabbi haa kennu. Warri akkanatti nu gammachiisan rabbi haa gammachiisu. Amiin. Dachaa horii rabbi haa gammachiisu. Amiin. Ol rabbi haa oolu. Amiin. Duniyaa fi akhiraa rabbi isaan haa qabeessu. Amiin. Isaan rabbi haa meessu. Amiin. Azaabni isaanii warra dildila tahee isaan nuuf isaan waliin fideef warra sadaqateef warra gartee lampaatii guddoo tana dalage jiruu duniyaa fi akhiraa rabbi isaan haa qabeessu. Jecha keessa rabbi haa meessu. Jecha keessa rabbi haa meessu. Dhumiin ta'e dadhabbii dhimma jaamsa rabbi isin haa maqatu. Wallaahi rabbi haa maqatu. Tamaagaa keessa bunnee rabbi haa maqatu. Tamaagaa keessa bunnee fi tamaagaan ala bunnee rabbi isin haa maqatu. Dachaa godhee rabbi isin haa maqatu. Isin rabbi haa qaaleessu. Wallaahi rabbi kanaa qaaliidhaa kanaatu kanatti nu walitti nu fide obbolummaan teenya nuti gosummaan teenya nuti diin islaamaa. Diin islaamaa. Sharafni keenya nuti islaamummaa. Warra gartee sharamaa fi qabeessa jedhee bakka nama taasisu har'a silaa du'aa waan ani malee anarraa amiirumaan naa malee wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خلفاء القبلة سنة نبي الهدى خلفاء القبلة سنة نبي الهدى. يا أبوتي أمنتي شيكوتا فيون مرتي ilmi fi sammuun gaariin kennaa rabbii guddaati. Sadarkaa rabbii qabaa fuchuus qaba dandeetti. Hojii gaarii si boonsu hambisiif boodatti. Humna baasaa diin keeysan bittii isin eeggatti. Tawwal dhabaa lakkifne tawwaliif galerratti. Tawwal dhabaa lakkifne tawwaliif galerratti. Islaamummaa badhaatu badhaasa rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida. Ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Yaa ummata muslimaa waan haqaa walii himna yoo walii himuu baanne booda ni gaafatamna. Diin islaamaatiif fidaa haa taatu lubbuun teenya waa hedduu ijaan. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida? Haala faa ol qabnaa sunnaa nabiyya hudaa. Haala faa ol qabnaa sunnaa nabiyya hudaa. Yaa Rabbi yaa Allahu yaa khannuu khannetiini gama kee olee galee gabroota rakkannaanii dirmadhu yaa Rahmaani. Gama kee olee galee gabroota rakkannaanii nu qaasidii. ما شاء الله بارك الله فيكم. ولو gareen teenyaa warri gamana arjoomtan manneen keessan haala haala akka ta'uu ta'uu eeganii gareen ibsaa saabit irra deebiitiin isin dubbadhaa qarshii 100,000 fi qarshii 1000. Gareen Ikraam Direeqaati warra Ameerikaa jiraaturraayi qarshii 86,000. Alayna keessan hangastuu nu bira ga'ee kunoo ammaan tana akkana goggodhaadhaa jirraa. Rabbiin jazaa isin haa kafalu. Hanga sagaleen Rabbii asii lallabamtutti, hanga quraanni keessaa qara'amutti, hanga azaanni keessaa azaanamutti, sagalee nama adda addaa ka keessaa dubbate hunda keessaa sawaaba qabdanii Rabbi isinirraa haa qeebalu isin jaa. Wabillahi tawfiiq. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida? Qaala faa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Qaala faa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida? قال فاول قمنا سنة نبي الهدى. قال فاول قمنا سنة نبي الهدى. لبون توتاني قبو إسلام ما أفكبئنا جرو دنيا قبا إسي إيقوف تتنيا إسي بودان إقتا بؤان جروف جيرينيا تتقى أمنتي دا هنكبلو تكنيا Amadina fokkotu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa deeggartoonni keenya warreen gumaata kana nuu qabatanii hadiyyaa nuu fiddan. Hadiyyaan nu geessee kun dubartiin teenya warreen amantii qabatan warreen amantii qabatan kana hunda isaanillee kun hanguma tokko warri kaan dingata waan dhufaniif nuutu isaan hin afeerini. Ijaabni kaan lafa jira. Isaan irraas ni ga'a amaanaan teessan bakka geesse akkasiin bakka geesse moongee. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mee kanarra maaltu isin dhaga'ama jara sanii hoo maal jettanii mee warra akkanatti uffata kanaas isin uwwisee warra akkanatti gumaata kanaas fidee Shaaman Najjaash Fiijii warra akkasitti waan kanatti kannee asiin amaanaa akka gamutees. Warri dhiiraatis. Kunoo imaamataas. Kana imaamanninis akkana kunoo amaanaan teessan bakka geesse. Isinis gaa guyyuu akka dhufaa odoon ta'in isinis warra sadaqatu Rabbi isin haa godhu. Isin amma ganaa qabsaa'otaa beekadha. Isin warra akkanaa kana warra ganaa gargaaru taatan jechuun isin fuulduratti inshaalla. Akkasiimi? Qophii moo qophii? Isin ganaa warra waan akkanaa kana akkana dalagu khayrii kanaa kana dalagu taatanii. Alhamdulillah. Mee dubartoota keenyaafis dhaamsa dhaami ishee amala jaashi. Ooma keessa hin jibe. Bareedina keetii bareedina keetii kabajaa ulfinaa dura islaamaati dura islaamaati. Ijaabni kee bareedina keetii bareedina keetii Kabajaa ulfina dura islaamaati dubartii islaamaa. Har'aan tana wanni ijaaba qabannee dhufne jechuudha. Islaamummaan oguma akka ilaalan namni kun islaama jechuun wanni itti beekaniin ijaaba uffatee gizee as ba'e jechuudha. Namni dhugaadha ni beekna rakkoon biraatti illee jiraachuun ni mala. Inshaallah nama tokko haa ifnuu qabee bakka hijaabaa tarsaboo maal yeroo namni bassoo haa jedhutti rasaasa fidanii geejjiba gaafa namni akka dubbiinis akkasuma ol kan taane hanusattanu tokko rabbi as haa ari'u. Akkasii hijaabnillee sadarkaan isaa sanii gadi miti bakka jabduudha qaba. Waa walii gadi miti jedhu kun akkuma reefu jenne jedhu kun jara haajama qoonqoo haajama osoo hin taane yeroo ammaa amantii keessatti waan uffatan amma uffanni isaan isaan bitatanii duraan lafaa qaban uffata amantiitiif hijaaba miti. Kunillee waanuma feesisu keessa jira saniif waan kana goone gamasiinillee inshaallah hunda odoo hin taane akkuma reefu isiniin jenne san namoota gamasii duraan gargaaramuu tureetu jira. Namni gamasii gargaaru san karaa amantii dhufnaan gamararraa gargaarsa dhabee namni akkuma beekamu wal keessa jira. Kaa asuma keessatti qabaatee rabbiin qabu jira. Kaan ammoo duniyaatti walii ol ta'uun amantii islaamaa keessatti illee waa deesii miti. Bakkis illee waa guddoo miti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam qabaataa hawaasa saniin turre gaafa Nabi sallallahu alaihi wasallam akhiraman tujjaara akkasitti mana guutee daraddare kaa gaala meeqa tarreesse kaa istoora meeqa guute akkasiin turre Rasuulli sallallahu alaihi wasallam mana isaanii duwwaatti Rasuulli biraa deemanii islaamummaa keessatti duniyaan qilleensa waa takka gatiisi filasii miti لو كانت الدنيا عند الله جناح بعودة ما تقى منها كافرا شربة ماء سلا بوكي تكرر بوكو من ربتنا منين ودو دنيا غتي قواتي ربي برتي ودو دنيا بوبلا بوخي جيسي رسول صلى الله عليه وسلم دنيا غتيسي حفلي دواتك خار تبي بورا كذا دين تمو غتي سان علي دين ittuma dhihaatee amantee rabbiin tokko Muhammad ergaasaati jettee xiniyootti seentee akkatti malee akka duniyaatti naggadanii fi duun hin taatu rabbumaatu namaa kenna rabbiitu isinii kenne diin tokkicha addunyaarra rabbiin buuse aadamirraa eegali ilaa ilma boodatti isa qofaan namni milkaa'uu danda'u diin kuni baga dhuftan jenna isinillee baga araan kana qooda keessaa fudhatan halaaluma jechuudha galatooma isinin jenna. Idris Abdurrahman Najari. Sheekh Hasan tuma idaan duubaanaa ta'u isin amma dura gaa ikraamii fi ibsaan jazaa rabbi haa kafaluu fi garee isaaniitti wajjin umrii dheeradhaa barakadhaa jennaani akkuma warra kaan amma jimmaa rabbi jeeffatisi boruu gammachiisi nyata dhaabu jechuun ummata beelahee beelaa dubbachuu dadhabee abbaa ilmaan kudha takka qabu ilmaan kudha takka karaa kana kuteen dhabee waan nyaatu dhabee bakka du'aa eeggachuu jira nama naa kennuuf nama gargaaruuf hin qabu jedhee jaarsa akkasitti dubbisuu ture. Sanirraan kan ka'e uummanni keenya waan qabu waliif guuree abbaan miiliyoonaa abbaan 500,000 abbaan 200,000 hundi galatoomaa deeggarsa lammii keessanii gootanii kaan garaa nyaachistanii kaan qaamaa uwwistanii kaan amantii irratti jajjabeessitanii kaan sagalee guddistan galatoomaa jenna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salaatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah obboleen keenya galatooma hundi keessanuu sheekan keenyaas umurii rabbi isin haa dheeressu isiniin jenna. Babbareedina obboleeyyan keenyaa kana obboleeyyan musliimaa warreen amantii tana keessa as seentan akkanumatti rabbiin warra jannatatti dabru rabbi isin haa taasisu. Kanaaf obboleeyyan keenya musliimaa haasawallee hedduun dheerannu inshaallah sadaqaa kadhachuudhaa miti. Sadaqaa kadhachuunis waan qabdu ma dhabanii yoo kadhatan bara waan qabdu. Nuti immoo uummanni kun uummata jabaa ka dalagatu, ka ooyiruu qabu, ka midhaan qabu, ka jireenya isaanii jireenya bareedaa dhiibee jiraachisu jiru isiniin jedhu. Haa ta'u namnummaan dalagatu dalagatanii namni dhiirti bara akkasii bara namnummaan dalagatu gaaf tokko tokko ni dhaba. Hoggaa dhabni dhufee ni liqeeffatee yeroo san dabarsee liqii irraa deebisa. Haalli sun mijaa'uu dhabee liqii san kadhatee dhabuun maali? Islaam maal rabbitti amanta jechuun roorroon dilli tun dalagamuu hin qabdu ergaa hedduu inshaallah. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. هكذا فسروا لي مرة. نعم نعم Akkasi gaa inshaallah. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islaamummaa badhaatuun badhaasa rabbii guddaa lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida qa'a lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa.